Wanni tun ati irraa deebuu diddu taate, amma biyyattis bilbilee si himaa, intal jaarsa namaati ni beeyta, inni kun jaartii qaba ni beeyta, dhiistamoo hin dhiistu? Baratuu gingilchaa, baratuu gingilchaa, baratuu gingilchaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warra harka fuunee daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, baga jiraatan isiniin jechaa, kun akkuma eeggatti isiniin jeetti waadaa keessan hin diigne, kunoo qabee fideetiin jira obboleessa isaati. Galatoomee isin argama keessatti. Atillee galatarraa fi isin jaati maashitiyya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isin jaa daawwattoota kabajamtoota. Atillee asin na yaamuu keetiif galatoomin sin jaa. Garuu meeqa waan isin na yaamteef asumatti asumaaniin kan laallu ta'a. Wajjiinuu kan laallu ta'a. Mee sirra dhaggeeffannu waan na yaamteef. Okay, galatarraa fi dhugaa rabbii akkuma eeggatti isiniin jeessanitti wooma nabiilii irraa waan takka takka haasooyaana. Rabbi ati waa'ee isaarraa qubanii qabdamoo, yaani viidiyoo inni galakkisee kana hunda agarte moo akkam yaani? Dhugaadha. Ani waa'ee isaa tanaa yeroo saniif yeroo ammaa bakka inni itti kute sanirraa wal fallaadha. Inni achi kutee ani achirraa inni ol dhufee ture. Oggoon ol dhufu garuu akhbaara sana xiqqishoo dhageetin ture. Wanni sun akka dhugaa taate garuu naafis hedduu addanaan baane. Sinjaa garuu ani wallahi karaa inni itti fudhadhu waan san dhabeetin ofumarraa ati na yaamnaa waa'ee sana keessatti illee shakkee tuman akkasii yaamisaan wadhee dhufees. Okay, galatoomii. Dhugaa rabbi daawwattootaaf kabajamtoota keenya, akki afaan isaarraa dhageenyus kun akkana. Dhugaa rabbi telefoonallee ati irra dawwaltee ni jirta moo, yaani isaa si dawwale moo, ati dawwaleef moo, wal quban qabda moo, akkami yaani? Laa, garuu qilleensa irratti waan sana argeen ture, bilbilee dawwalaaf na yalaan qabu, wanni sun akkami dhugaadhaa jeetiin shakkee ture. Manaan qalbitti yaadu jiru naa dawwaltee akkasitti na yaamtee turte atilleen. Sinjaa silleen gaafannee dawwalee aan qalbii xiyyeetti biran dhaqaa jeetumaan kaayee shakkee. Yaani garteenyatiin isii hojii haasofnee adda baafannaa jettee. Bilbila atilee osoo niman dhufaas bira dhufeetin akkasitti gaafadha jee osumaan qalbitti gaa namni joonee arraatti na yaamte akkasitti dhufee sin jedhamsa wadde. Okay, galatoomii. Dhugaa rabbii daawwattootaaf kabajamtoota keenya, akkin isarraa dhaga'us kana, dhugaa rabbii innillee irra dawwalee jala hin kaafne. Maaliif jennaan telefoona sanarraa itti bu'u ni dheeysa waan taateefi, dhugaa rabbii maaliif jennaan wantoota keessa deddeemu jiranii agartanii, tanaaf telefoona irra bu'u dheeysaa, nama jalaa hin kaasu telefoona. Maal isin hin jenne gaa, daawwattootaaf kabajamtoota keenya, akki afaan mucaa isaaniirraa dhageenyus kun afaan akkanaa kana. Waan takka waan si gaafadhu jira. Takaffaratti wanni qilleensarratti waan kana osoo adda baafannee natti simtee akkasitti waan tana waliin adda baafannee, akkami dhugaadha moo wanni tun sobaa, akkamii namaatu kan wali jira moo, waa hedduu takka silaa wanni adda baafatantu jira ture. Waan tana adda baafanneeti akkasitti wajjin mala fala takka kaanya. Anis garuu na dawwalee itti dawwaleetiin jira, na jalaa qabu didee, bilbilli isaa na jalaa qabu didee, anis akkasumatti shakkee osoo qilleensarratti waan tana dura baasuu baattee jiruu ni hubannaa. Laa, dhugaa rabbii anaa miti, dhugaa rabbii isaa dura viidiyoo gad lakkisee. Maaliif jennaan dhugaa keessaanis geelota kiyyaa warra wal beeknu, warra yaani yuutubaranne beeku, dhugaa rabbii keessaan hedduu na cinqu jiran, viidiyoo maa nu waraabne, maal eessa baddee, maal jaanii na gaggaafachuu jiranii. Maaliif jennaan an viidiyoon tun na aarsisee tumaan viidiyoo lamaan tana maree takkisitiin isin jedha. Daawwattootaaf kabajamtoota kiyya, dhugaa viidiyoo tun na aarsisee tumaan mare malee mushaan qilleensa irratti ol baasu miti. Akkuma agartanitti isaan na dura gadhiisee. Wanni tun ati irraa deebuu diddu taate, amma biyyattis bilbilee si himaa, ammas waan biraa takka waan na dhibee jira. Ani gaa guyyaan achirraa ol dhufu san ani sanaa tanatti ol deemu jira. Inninis ifan as dhufen dhage jechuudha. Sa'i nu dogoltee turte, ani dhufuuf hin deemaa nun jette. Nabiilaasiin gakkute akkamittiin arginu, wal akkamiin wal dabartanii jaanii namaan natti himee ture. Namnis akkanaan natti himee, waan anis gosuma bilbila dabalee ture. Bilbila isaa yeroo sanis aboo dhugaa dha'ee asiin gaddee gakkutee. Laakiin maali haajaan inni gakkuteef? Wal dhabbii isin jidduu jira moo maali, maaliif akkam? Obsee. Okay, gaafin teetillee hin beektu. Maaliif jennaan dhugaa rabbi wal lamni nu gidduu hin jiru. Maaliif jennaan akkuma beekamu maxxaaqaa Yaman ni beekame. Maxxaaqaa Yaman kana haariyoonfachuu kutee duraan ni qabaa. Haariyoonfachuuf kutee yaani jalaa barri irraa deeme. Sana haariyoomsuu yaani jigga kute malee wal dhabaan hin kunneen egumaaf yaani isuma jijjiirruutiin kutee. Sababa san godhatee maaliif jennaan inni kun akka nuti naafi ati agarree daawwattoonni harkitti illee akka biraati. Sa yoo gartee wanni tun ka dhugaa taatu taate, wanni tun ka dhugaa taatu taate, waan amma gartee qilleensa waan silaa amma jaantan illee yoo waan yoo fuudha taate illee akka hin fuune. Bilbilis jalaan kaasut beekolte. Abadan yalaan hin kaasu. Maaliif jennaan mushkiyya qofaan irratti hin dawwallee kan nama telefoon namaatiin illee hedduun irra bilbilee ture na jalaa hin kaasu. Tiyyaa san irratti illee bilbileetiin ture hin kaaftu isinis. Raqama isiin hin qabaa. Maaliif jennaan na bira turte raqama isiillee hin qabaa irratti dawwaleetiin ture isinis na jalaa hin kaasan isaan lachuutu hin kaasan telefoon. Khalas dimaashii wanni tun yoo ka gartee dhugaa taatu bilbila si jalaa qabu bilbila akkasii ka dhugaa taatu taate inni sammaan tan ni argaa dubbiin tun yoo ka dhugaa taatu taate atilleen galatoomi siin jaa waan tana ifaa gartee oobsitee akkasitti natti himtee akkasitti addanaa ibsitee natti himtee turteef galatoomii garuu Nabiil ni agarta. Ni agartaa yoo dubbiin tun gartee atis yoo kakalaxaan hojjetu taate waan irraa deebi'ii siin jaa wanni tun sirrii miti irraa deebi'ii ani sanaa akkan dhufe na agartee jirta. Sanaa na dhageessee jirta guyyaan gad deemu san guyyumaa ati gakkutti saniin anis ol dhufee ture sanaa akkasitti namni natti himee sirratti illee dawwala yeroo sanii agartee jirta ilaa amma bilbilee kiyyallee qabu diddee haayidaa kashitillee qabu diddee turte. Ni gartee waan tanallee yoo gartee dubbii waan tana ni garta ani amma sanaa dhaqeetiin kun ni garta dimaashii biran jira yoo wanni tun ka dhugaa taatu taate viidiyoo tana ni arga yoo wanni tun ka dhugaa taatu taate ati ilaal waan itti jirtu tana dhiistamoo hin dhiistamoo hin dhiistu tanama si gaafa dhiistamoo hin dhiistu dhiisiitii dedda fi kottu yookaa bakka qabeenya hanga kana barbadeessanii waan takka laal godhuu hin dandeessu siin jaa dimaashii narra dhiisite waan sana. Wanni juun ammaan tana asumaan dhaamsa isaa dabarsu ture. Dhaamsaan sii dabarsu amma wanni itti jirtu tun waan sirriitii miti. Waan sirriitii miti waan tana yoo kan dhugaa taatu taate irraa deebii atileen dimaashii galatoomii wallaahi namni dhalaa tokko waan hedduu yaada namnis namatti hasaasaa kaa'ee akkuma waliin beenu sani obsii kara tokkos hin deemini asin jira ani yoo gartee dhugaan yoo dhugaa wanni tun ati irraa deebuu diddu taate amma biyyattis bilbilee si himaa hojii ati itti jirtu tana hojiin tun hojiin taane dhiisiiti daddafii amma akka irraa deebitee dhuftuun siin jaa asumaanis si gaafa si dabarsaa siin jaa. Okay, galatoomin sinjaa maqaan isaallee Hamza jedhama. Hamza galatoomin sinjaa wallahi hedduu takka galatoomi maaliif jennaan na jajjabeessee jira. Dhugaa rabbi maaliif jennaan inni yaani yaada akkasii dalagee yaada akkasii asii nu biraa kutee akkasii yaada akkasii dalaguutu xiqqishoo na aarsee maaliif jennaan anan hanganaaf illee hin mufadhu. Namni ni kalaxaa yoo ammoo ka kalaxaan dalagutee irraa deebi'a jecha obboleessisaa kana yoo dhaggee irraa deebi'a. Maaliif jennaan nama yaadu nama kalaxaan ka dalagutee irraa deebi'a. Ammoo yoo ka isaa qabaatu katee ittuma fufataa dhugaa rabbii viidiyoo tana share gootootaaf kabajamtoota keenya galatoomii siin jaa wallahi Hamzaa keenya hedduu takka galatoomii hedduu takkaan galatoomfadha dhugaa rabbii akkana jee na jajjabeessuu fi hedduu takkaan galatoomfadha na kabajee asin na argamuu isaatiif illee hedduun galatoomfadha. Akkasiitiin siin jaa daawwattootaaf kabajamtoota keenya isinillee galatoomaadha warreen nu ilaalaa jirtan warreen nu hordofaa jirtan warreen maalirra ga'anii maalirra jirtanii jettanii nu hordofaa jirtan galatoomaa isinin jenna hedduu takka. Kalaas galata irraa siin jaa dimaashitiyya ati qilleensi namaa akka sirraa funneen siin jaa kara tokkollee hin deemini manaayisi taayitu tan narra dhiisi tan narra dhiisi akka kara tokko hin bahu. Nabil ni garta asirratti ni garta argu jirtu viidiyoo tan ni garta waan siin juu ni dhageessa asumaanuu akkan waan itti jirtu tana dhiiftee namnilleen dubbii namaatiin hin deemin ni beekta ati nama guddaadha ijoollee miti ni beekta waan akkanaatu wanni akkanaatu hin badiidha dhiisiiti irraa deebii ammaan tana. Intal jaarsa namaatii ni beekta inni kun jaartii qaba ni beekta bultii qaba ni beekta akkamitti isis ni beekta jaartii isaatis ni beekta turte. Kun dimaashiin intala ni beekatte. Laaga isiin bira turte mana kiyya kana turte isaan illee ni erganii viidiyoo illee hojii dalaginee turre tura keessa. Ni beekte jechuutis. Ifa akkasuma taate kun dimaashiinis ni beekti. Yaaboo mee akkamuu goona, mee akkam jettanii gaa dubbii kanaa tana mee irraa maal mee akkam jettanii daawwattoota keenya. Intal ati si gaafadhe dumaashii laattuun jaartii isaati ni beeyta. Asis dhuftee turte, jaartii isaa bira dhuftee turte, as keessummaa bira teessee akkamitti bakka biratti waan akkanaatu qaanyiidha sababa wanni akkanaatu ni nu biratti wanni akkanaatu qaanyiidha deemiititti dhiisii akka jaarsanumaa taate ni beeyta. Bultii qabu mucaanii deemi dhiira biraa barbaadadhu isin jaa achumaanuu isin gaafadha kabajamtoota. Kabajamtoota keenya, akkuma isirraa dhageessanii, maashaallah, mucaan walumarra dhufee, maashaallah, wallahi narra haasawaa. Maaliif jennaan isatti na eegu jira, maashaallah, wallahi narra haasawaa. Garuutu akkasumatee daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, waan irra geenye maal irra jirtanii jettanii nu hordofuu turtan galatoomaadha. Waan irra geenye isiniif marraa, yoo telefoonaan jalaa kaasee dawwallee isinii marraa, yoo inni nu dawwale isiniif marraa, teksitii isiniin jedha. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.